Argitanitti yaada viidiyoo furmaata hin gadhiifte qaallittii si jawaadee cinqaa turte qaallittii si akka malee jawaadee godhaa turte wallaahi argitaniittu jaartii caalaa jechuudha. Abdii sanaa wajjin maqaa si dha'uu natti hin tolu. Salaamtaan daganne assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Ashamaa harka fuune warra amantaa biraas akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii jabaattuu baga jiraattanii bakkuma jirtan maratti rabbiin fayyaa nagaa sinaa godhu siniin jecha. Warra YouTube chaanalii kanaaf haarawwaa laayikii sheerii sabiskiraabii gochuu hin dagatinaa siniin jedha. Warreen maatii naaf taatan immoo laayikiidhaan sheeriidhaan akkanaaf gootanii na jajjabeessitanuu abdiin isinirraa qabaa isiniin jedha. Maal jechuu barbaadeetanii furmaatee biraan sheer godhaati nagaa yoo katasaa viidiyoon koo kun bira geesse maal jechuu barbaadeetanii jarri kuni jismiin jaraa hundi siiriin laaqamee jira waan ta'eef jismiin jaraa hundi bakka siiriidhaan waa hunda barreeffatanii katabatanii jismii ofii keessaa qabanuu gatii ta'e jennaan of eeggannoo si barbaachisaa of eeggachuu si barbaachisaa. Abdiinis immoo kan bakkeetti hafe akka malees isin gochuu danda'a jechuudha. Mana keessan beeka waan ta'eef manatti isin dhufee akka malee isin gochuu danda'a. Isinumtillee bakka jismii si keessaa hunda abayaa sana keessaayis waan ta'e qabaachuun isii hin malaa. Isiinuu of amantee waan hunda gadi hin kolfaarti jechuudha. Akka malee jedhaa jirti jechuudha. Isuma isin viidiyoo waraabdanuu isuma isin gaafii gaafattanuu bakka hin kolfiti yaane. Waa hunda keessa jiraafiyyi akkana bakka abdii qabdi jechuudha. Garuu rabbiin wallaahi furmaateedhuma milkeessaa faayidaan qabu jechaadha. Wanti namni namatti amanuu booddeensaa hinuma nyaatamaa boodisaa hinuma kasaaraa garuu ammaaf itti fakkaatu malee garri booddeesaa kisaaraadha jechuudha. Wallaahi rabbitu nama gargaaraa yooti haqaan deemte rabbi si gargaaraa rabbi si wajjin dhaabbata ilma namaa hadha garuu sitti fakkeessaa waan ta'e si godhee si boxxee sitti kenneennan nama dararuu hin dandeessaa. Garuu rabbiin immoo gaafa jedhaa dhaqee gaaf tokko nama salphisaa gaaf tokkos immoo akka maleetti immoo harka namaatti duuti jechuudha wanta akkanaa. Kanaaf furmaate asirratti teessanii viidiyoo irraa waraabdanii akkam goote maalitti goote akkasii jechuu osoo hin taane jismii si hunda uffata irraa yaasaati fattashaa irraa yaasaati akkasitti jechuudha. Hin argine gurbaasaa duraan isinitti ergan miilatti hidhanii kiisiidhaan jechuudha. Miilatti hidhanii isinitti arganii jechuudha. Jarri kuni nama waan ta'een of faalee jiru. Nama waan taaneen of baxabbatee jiru waan ta'eef hanga rifeensa mataa keessaa fattashuu qabdan siin jedha. Bakka dura miidiyaatti fiduu osoo hin taane waatu jira isiidhuma keessayyuu bakka yaane waa keessa dhiba jedhee yaadu'an maaliif nama sitti argiteeyyuu bakka biraatii diqqoo mul'ata jettee miilatti hiitee jechuudha. Kottee isaatti hiitee ergiteedha. Kanaaf amantanii abayaa sana itti dhiiftanii gaafii hin gaafatinaa. Abayaa sana irraa yaasaatii waa hunda irraa baasaatii kallattiin tilfaatti mongaa'es. Waa hunda irraa yaasaatii sanaan booddee inni isin dhuftanii miidiyaa irratti gaafii gaafattanu barbaachisaa miti. Dura
keessoodhumatti miicaa. Isiin sirriitti lubbuu baasuu osoo hin taane hadiida sanaan caccabsuudha sirriitti. Hin dhiiskin dhiigarraa hin baasin hin maraatte dhiigarraa baaftama. Hadiiduma sanaan bukeessi lafa kaa'e. Caccabsuudha akkasiin hanga duraaniirra aafiyaansii bakka hin jira miti hangasiin hammaama dhaquu dadhabdutti caccabsi lafa kaa'e. Maaliif ajjeeftee maaliif atis mana hidhaa ciifta maaliif mana hidhaa buuta caccabsuudha hadiiduma sirka jiru sanaani caccabsi miilasii akkasiin hojjettee adeemuu hin dandeenye akkasiin illee mana yaalaa dhaynaan manni yaalaa illee dhidhiibees yaalees deebisuu hin dandeenye akkasiin arabiyaadhaan deemtu oolaa. Sinii galee asirratti miidiyaa irratti fiddanii bakka waan hin taane hin gaafatina. Dura isiidhumayyuu fattashuu isinirra jira. Maaliif jismii isii hariitti waan ta'e fannifattee deemti gatii ta'e jennaan sanaan immoo isin darartee sanaan immoo isin kuftee bakka akka malee isin gochuu dandeessi. Akka gaafa isin isii qabdanii furmaatee yeroo meeqa yeroo 3 moo maallaqaan dhoofte sana isinuma kanayyi waan of harkaa qabdu sanaan isin tabalaashessitee isin harkaa ba'uu dandeessi. Kanaaf isiirraa dura abayaa sana hunda hatta iskirbii sana irratti nambisinaati hunda isaa irraa yaasaati hankeeshii tottofisi. Wallahi jarri kun nama achi sanaan booddee akka kanatti tee bulchitee akka kanatti bakka halkanii guyyaa akka kanatti dhiikirsiisanatti sanaan booddee immoo miila sii kana laa diqqoo si dhiigarraa hin baasin sheer godhaatti furmaatee biraan naagaa gaayis piliis wallahi dhiigarraa hin buusin dhiiga yeroo irraa buufte bakka dhiiguma bahu sanaaf garaan sirrifatee dhiisuu dandeessa. Isa kana immoo caccabsitee utuu dhiigni tokko irraa hin bahin keessootti lafeen akka daakamee bullaa'uutti tumuudha malee akkasiin hammaama daa'imtee dhaquu hin dandeenye gochuudha. Akkasiin of jalatti fincaantutti. Kanas sidhaamaan furmaate wallahi. Akka kanatti immoo hin gaafatin. Maaliif jarri nama amansiisan. Jarri waan hin amanamneef jarri bineensa waan ta'aniif achi keessaa jarri kun abdiidhaa qaallittii sanaa obboleessa jawaadee sanaa tokkoffaadha jechuudha duraan. Sinii galee kanaaf amantanii bira teessanii gaafiin gaafatinaa uffata sanaa isiin ittiin dhufte sana amantanii inkaan uffanni sun waan inni qabu hin beektanu akka malee singooti niitiin kun niitiin abaaramtuun kun akka malee singootii bira teessanii gaafiin gaafatinaa uffata sana itti yaasaa gubaa yookaan bishaan keessa buusaa yaakii uffata isiin ittiin dhufte sana amantanii bira teessanii haasaa viidiyoo waraabdanii haasaan haasayinaa sheer godhaatti furmaatee biraan naagaa gaayis piliis. Wallahi namni ofirratti hin beeku gaayis. Yoo namni itti hime malee yoo namni itti baqa namaaf hin galu maaliif jarri sun nama amansiisan jechuu barbaadeeta nama harkaa baduu deema godha balaan buute nama amansiisan maaliif jismii ofiitti waan booxxaatanii deemanuuf baqa nama amansiisanu jarri. Kanaaf sa'aatii kana dhufti joo wallahi sa'aatii kana yaate dhufti miirabbii jalaate wayi mana aryote moo birri beera jedhamti moo amma maal jedhamti sa'aatii malee sa'aatii kana silaa hin galu moo mana ofiitti hin dhufan yaatee dhufteetti akka jirtu. Yaa rabbii khayriidhuma godhiga wanti godhan hin jiru danda'uudha. Akkasiniin jedha hordoftootaa fi kabajamtoota koo hedduudhaan dhiifama.
akka jirtuun haratti dhuftetti barri itti banamee ol yaarti jechuudha. Nageessan jedhee yaada wacaa dhuftetti hamma ganamaa amma subiin azaanamutti rafiitiin hin jiru jechuudha. Akkas isiniin jedhaa sheer godhaati furmaatee biraan nagaa. Furmaate asirratti fiddee haasaa haasofsiisuu osoo hin taane dura jalqaba abayaa sanatti baasi. Abayaa sana itti baasi yoo feete shiita kee kenniif. Isa sana immoo fuulduruma siitti gubi. Maaliif nama amansiisan waan ta'eef abayuma sanatti waa booxxaatanii dhufanii isinuma kanayyuu niitiin sun bakka keessaa baatetti rabbiin wallaalte waan taateef abayama sanatti waa booxxaatte dhuftee akka malee immoo isin gootee isin harkaa baate waan ta'eef abayaa sana itti baasii, abayaa sana gubii, wama isiirra jiru hunda isaa fattashuun sirra jiran jedhaan akka yaada kooti. Sheer godhaati biraan nagaa. Kanaaf qaallittiin waa of amantu malee jechuudha asirra teessee isinii viidiyoo waraabuu hin kolfitu jechuudha. Kanaaf rabbi si haa milkeessu inshaallah. Ammas rabbiin sirra haa qabu abdii sanas kan dudubbatta fi shira yaadaaru rabbiin irra si haa aansu inshaallah irra aantaa rabbiin irra si haa aansu jajjabaadhu ajjeesuus maalis keessa hin galinii akkuma nama siin jedhe caccabsuudha. Hin dhiigarraan baasin hadiiduma sanaan ibboo jilba kana daaki lafeedhuma daakii caccabsi anas siin jedhe walla maraatteeti dhiigarraa baafta dhiigarraan baasin lafeedhuma kana jechuudha. Lafeedhuma kana gaafa namni as fuudhee achi butu dhibe jechuudha. Isinuu ofiin dhuftee miila keetti kuftee dhiifama si gaafatti. Hadiiduma sanaan jechuudha. Bakka hunda dhayxee akkanillee dadhabamu akkamamuudha. Dhiibamuudhaaf illee yaalamuudhaaf illee akka ittiin deebinetti miilli sun akka miillisii aafiyaatti hin deebinetti caccabsitee hadiiduma sanaan lafa kaa'uudha malee. Maraatte dhiigarraa buuftaa maaliin maraatte ajjeeftaa hin ajjeesin hamma achi keessatti immoo dhooftee caccabsitee lafee si burkusteessitee kaatee jechuudha. Daaraa gootee kaatee maal goote achumatti azabdee kaatee gad darbite jechuudha. Silaa magaalaan guddoodha miti bakka namni hin arginetti dhayxee kan namaa geessu makiinaadha mokkam achitti gad darbite. Maal abbaa siitiif waggaa meeqa guutuu akkanas dararti. Maaluma sirraa qabdi. Lafan fedha jetti sanuun qaanfattu. Lafa isa kam feete lafeesi lafta nyaatu. Lafa isa kam lafa sanan fedha. Isatti na waraante gumaa naa kaffaltettaati. Isa ilmoo sirraa baaftanii hoo gumaa sin gaafattetti siin ilmoo sirraa baaftanii sanaan booddee deebiftanii maraachitanii shaareerra bakkee mandisii shaareerra ooftanii saree baachiftanii namummaa namaa keessaa baaftanii akka keessaniin isiin silaa hin jirtu qaata irraanfatamte iyyuu duute. Rabbiin immoo yoo rabbiin keessan jirre wama faayidaa hin qabu jechaadha. Yoo rabbiin keessan jirre waan isin hojjetaa jirtan kana keessa rabbiin waan keessan jirreef itti milkaa'uu dhabdanii. Kanaaf hadhallee borillee rabbiin waan keessan jirre itti milkooftanuu garuu hadhainuma nama dhamaaftani. Hadhainuma nama cinqitani. Garuu immoo yoo rabbiin keessa hin jirre nama ajjeesuus hin dandeessan nama waa gochuus hin dandeessanu. Abdiin kan dudubbattafte sun wallaahi laazim furmaateen hadhallee borillee yoo rabbiin biraa ta'e malee hin duutus hin waama tokko hin taatu. Jawaadeenis akkas akka keessanii qaata addunyaa kanarraa galchitan. Kanaafi furmaatee biraan sheer godhaatiin gahaa
akkasiin qaallittii sanarraa uffata hunda isaa yaaftee kan shiitatti kennitee akkasiin shiita sii uffattu uffata sana immoo akka irraa baaftee gubdu yoo sanan ta'in uffata sanarraa waa hin dhabdu qaallittiin kun abadan akkanatti of amanteen kolfitu. Hamma viidiyoo biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii waan na wajjin turtaniif guddaa galatoomaa. Laayikii, sheerii, sabiskiraabii gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Hamma viidiyoo biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii. Baay.